Bilbila keenya rakkoo garaagaraatiif namatti yoo kennine wantoota bilbila sababa rakkina keenya rakkoo nu jalaa godhatee fi akka namoonni nu sirreessaniif fakkeenyaaf dubartoonni keenya hedduun isaanii bilbilli yeroo isaan jalaa bade namatti ergatanii namatti kennatanii namni sun isaaniif qabee akka bilbila kana isaaniif sirreessu godha. Akkamitti akka namni sun bilbila keenya kana keessa akkuma bilbilli keenya kun banaa jiru bilbila keenya kana keessa waa tokko akka itti fayyadamuu fi wantoota garaagaraa keessa seenuu akka hin dandeenye akkamitti akka godhuu dandeenyu isin agarsiisa. Haga barnoota kiyya dhumaatti naa waliin turaa isin jedha. Like, share, subscribe gochuun na faana tura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu obboleewwan baga jiraattan isiniin jecha har'a bilbila keenya yoo namatti kennan namni gonkumaa bilbila keenya keessa seenee wantoota garaagaraa keessa seenee akka daawwachuu fi wantoota san tuquu akka hin dalagisiisu akka hin dandeenye gonkumaa salphumatti akkamitti akka gootan isin agarsiisa. Na faana tura. San godhuudhaaf waa tokko nu barbaachisu seetingi qofaa keessa nu barbaachisa seenuu nu barbaachisa. Aappii tokkollee gadi hin buusnu seetingi keessa seenna. Erga seetingi keessa seeneen booda bakka taara bakka baatee ittiin qulqulleessan irra seenna. Erga asirra seeneen booda bilbila keenya kana haga dhumatti karaa gadii kanatti gabbunaa jechaadha. Kunoo bakka kanaa irratti jechaadha. Asirra cuqaasna. Erga asirra cuqaasneen booda kunoo akkuma argaa jirtan mallattoo garaagaraa fakkeenyaaf bilbilli keenya rakkoo garaagaraa nu jalaa godhatee toshiisuudhaaf wantoota garaagaraati shaashaallee haa ta'u jijjiirsiisuudhaaf yoo namatti kenne akka godhuu qabna ka jedhu kunoo as jalatti argaa jira. Tunuun on keessanirra cuqaasna. Erga asirra cuqaasneen booda bilbilli keenya karaa kanaa nu fida maagona tuqaa saanduqa astanaa as keessa jiru tanarratti tuqaa tanaa gunna jechaadha. Tuqaa tana erga gunneen booda tuqaa tanaa gunna. Ergisi mas gona restart goona. Restart tanatti goona bilbilli keenya hin cufataa jecha. Kama eeguu keenya ta'a bilbilli keenya cufachuu danda'a hin cufata. Cufatee banatee haala kanaan bilbilli keenya waa tokkollee akkuma waan formaatu godhamee sanatti garuu akkuma as jalatti argaa jirtan tana as jalatti akkuma argaa jirtan hidhaa jira jecha bilbilli keenya hatta galeerii keessa illee yoo seennu gonkumaa wanni tokkollee hin jiru suuraa tokkollee hin qabu. Namni suni shaashaa fuula bilbila keenyaan jijjiiruufaa rakkoo garaagaraatii dirqama keessa seenee ilaaluu yoo ta'e waa tokko waan nuti as keessaa qabnu arguu hin danda'u gonkumaa hatta iimeelillee hin jiru jedha jechaadha. So waan ta'eef ammas irra deebiidhaan erga haajaa keenya xumuranneen booda ammas bakka san seennee dirqama wanni san bilbila keenya akkuma duraa deebifachuudhaaf dirqama siistemoota amma dura goone san godhuu qabnaa kunoo erga achirra cuqaasneen booda amma X tikeettu sanaa fi restart tikeettu sanarra cuqaasna. Ammas bilbilli keenya deebi'ee cufata maal dhugaa ishaaraa qubaa nu gaafata. Ishaaraa qubaa argatti kenniteen booda bilbilli keenya akkanatti deebi'ee cufataa jecha. Kunoo erga haajaa kiyya xumuradheen booda haala kanatti bilbilli kiyya deebi'ee banamee waa tokkollee wanti ta'u waan jiru siistema ajaa'ibaati. Warri asii isin dhaabuu qabu dirqama warroonni sooftuweer keessan hin haaromsine pilaastoor keessa seentanii galaksistoor keessa seentanii bilbila keessan abdeetiin goone isinumaatu wantoota garaagaraa dhabee jechaadha. Dirqama wantoota garaagaraa argachuudhaaf bilbilli keessan abdeetii ta'uu qaba akka wantoota haaraa ofirratti dabaluu jechaadha. Haala kanaan itti fayyadamaa haga barnoota kiyya dhufuutti nagaannaa tura. Like, share gochuun jabeessaa chaanaala kiyyallee subscribe naaf godhaa isiniin jedha.